hordoftootaa fi daawwattoota Top Channel Itoophiyaa nagaan keenya nagaa nufuuraa bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u jechaa kun sagantaa qorannaa macaafa qulqulluuti. Sagantaa qorannaa macaafa qulqulluu keenya keessatti nuusa kanaaf kan qorachaa jiru akkuma beekamu macaafa Maarqos irratti kan xiyyeeffatedha. Macaafni Maarqos jalqabummaa kaasnee akka ilaalaa turre Kiristoos eenyu akka ta'ee fi tajaajilli Kiristoos maal akka of keessatti qabatu kan ibsudha. Torbanoota darban keessatti immoo Kiristoos namootatti dhiyaate barsiisuudhaaf fakkeenyota garaagaraa akka inni fayyadamaa ture. Bifa namaaf galuu danda'uutiin fakkeenyota isaan beekanii naannoo isaanii jiraniin namootaan akka barsiisaa turre wal wajjiniin qorachaa turreera. Tole har'ammoo kan wajjiniin ilaallu tajaajilawwan Kiristoos gochaa ture keessatti boqonnaa 5ffaasaa fi boqonnaa 6ffaasaa haga 7tti kan wajjiniin ilaallu ta'a jechuudha. Hertuun yaadannoo keenyaa kan keessaa argamu macaafa Maarqos boqonnaa 5:19 irraa akkas jedha. Yesus garuu gara mana keetii fi lammii keetii dhaqi waan gooftaaf siif godhe hundumaa attamittis akkas himaare isaan ittiin jedhe malee tole hin jenneeni. Kun hertuu yaadannoo keenya Kiristoos erga nama hafuura hamaatiin qabame fureetii kan inni dubbatedha jechuudha. Har'as keessummoota kabiraa kan wajjiniin qorannaa taasifnu karaa mirga kootiin kan argamtu obboleettii koo soorattii ni argamti jechuudha. Asna cinaatti kan argamu obboleessa keenya Tamasgeen akkasumas illee obboleessa keenya Tasfaayee wajjiniin qorannaa keenya guyyaarraa kan wajjin taasifnu ta'a jechuudha. Ayyaanni Waaqayyoo hunduma keenya wajjin naa ta'u gara qorannaa keenyaatti otoo hin galiin dura obboleessi keenya Tasfaayeen kadhaa nuuf godha. Shaakadhannu si galateeffannaa qulqullaa abbaa keenyaa gooftaa mana samaayii waaqa araaraa waaqa jaalalaa ardiif samaayii kan uumte uumaa keenya jiraataa bara baraa dawoo keenya firkoo keenya kan taate nu iddee waan hamaa hundarraa hunda oolchitee iddoo kanatti immoo sagalee kee kan waan hundarra caalu akka yaa waaqayyoo waliif barannu fedha kee waan ta'eef fulfunniif galannisiif haa ta'u. Abbaa keenya gooftaa ammas immoo nu gidduutti akka argamtee waan nu barsiisu sirra jiru akka nu barsiiftu ergaan kun immoo namoota bira ga'ee namoonni akka ittiin fayyuu danda'an mootummaa keetiif immoo namni akka qophaa'uu danda'an hunduma keenya akka nu gargaarsu kadhannaa adaraa ati kadhaa keenya dhaga'e. Hirma caalatti immoo wallaalummaa keenya cubbuu keenya hundumaatti nu dhiisi humna keetti nu baay'eesi. Sa'aatii kanatti immoo ani obboleewwan koo iddoo kanatti argamneerra yaa waaqayyoo karaa addaatiin afaan keenyarra arraba keenyarra akkuma musee gargaarte nulleen akka nu gargaarsu kadhannaa adaraa yaa waaqayyoo kadhaa keenya nu dhaga'e. Waa hunduma keessatti nu waliin argame maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin aameen. Tole fayyaata jenna obboleessa keenya Tasfaayeen yaanni hafuuraa kadha caalaa siif haa dabalamu jenna. Akkuma mata duree keenya irratti eeruuf yaalle guyyaarraa Maarqos boqonnaa 5 kan wajjiniin ilaallu ta'a jechuudha. As keessatti dinqiiwwan Yesuus Kiristoos naannoo galaanatti gochaa turan kan torban darbee boqonnaa 4 gara xumuraallee kan jiru lakkoofsa ta'uu wajjiniin kaafne ilaalla jechuudha. Waa'ee galaanaa Galiilaa kaasa tajaajilli Kiristoos baay'inaan kan inni xiyyeeffatu naannoo galaanaa irrattidha. Akkasumas immoo wantoonni inni naannoo galaanaa Galiilaa kanarratti raawwachaa ture maal akka ta'e obboleessi keenya nuuf kaasachuudha. Gaariidha Waaqayyoon, gaarii goonii galateeffanna. Yesuus Kiristoos tajaajila isaa gara galoo galaana Galiilaa irratti kan inni xiyyeeffataa turee fi namoonni baay'een naannoo sana madda galii isaaniiti kan ture. Jireenya isaanii kan ittiin gaggeeffatanii fi kan isaan ittiin jiraatan madda galii ture jechuudha. Kanaaf namoonni hedduun naannoo sanarras hin adeemu, naggaadonnis kallattii sanarra hin adeemu. Kanaaf haalota kanarratti hundaa'uudhaan Yesuus yeroo inni itti gara galoo galaana Galiilaa kanarratti barsiisuu eegale galaana kana wajjin bartoota isaa wajjin galaana kanarrallee yeroo itti imalaa turantu jira. Dhimmoota kana tokko lubbuu hedduun naannoo sanatti hin argamu. Namoonni daldalaaf adeeman illee jiru. Qurxummii qabdoonni illee akka jiranidha. Kanaaf Kiristoos immoo lubbuu bira ga'u wanta isa barbaachisuuf baay'ina namootaas kallattii sanatti hin argata. Kanaaf tajaajila isaa gara galaana
galila sanratti yero jalqabaati fi yero eegalu dinqii gochuu jalqabetu nu argisiisa akka saayibisu akkuma tamiin jedhe yaa'u yesuusi gawaa'ee dinqiiwwaniiti dhimmi keenya guyyaa har'aa qorannaan keenya macaafa maariqoosiin gidduu galeessa godhate dinqiiwwan gooftaa keenya yesuus kiristoos yeroo inni qaamaan gara biyya lafaa kanarratti namoota tajaajilaa ture xiyyeeffannaansa naannoowwan galaanaatti akka inni ta'e akkasuma immoo naannoowwan galaanaa qofa akka hin taane naannoo gaarotaaf galaanaattidha yesuus yeroo baay'ee kan inni namoota barsiisu akkuma kana yeroo pheexiroos halkan guutuu itti dadhabaa bulee qurxummii qabuuf naannoo galaana galiilaa sana ture jechuudha gooftaan gaafa dhaqu pheexiroosiin maal godhe jedhe gara kiyyoo kee gara maalitti gara galaanichaatti darbadhu jedhe jechuudha gaafa sana halkan guutuu kan itti dadhabaa ture pheexiroos gaafa yesuus ergaa kana itti dubbatu kiyyoo qurxummiin guutame akka isaan argatan naannoowwan galaanaatti uumamaan gidduu galeessa godhatee yesuus namoota barsiisuu akka inni barbaadu akkasuma immoo namoonni qurxummii qaban markaboonni hedduun naannoo sanatti akka argaman yesuus kanaaf tajaajila isaa iddoo sanatti kan inni bu'uura godhate jechuudha. Baay'isee gaariidha. Egaa akka obboleewwan keenya obboleessa keenya tamiin kaasee fi akkuma obboleetti keenya soorettiin kaafte naannoo galaanaatti itti gooftan yesuus kiristoosi. Maaliif xiyyeeffate kan jedhu yoo laallu iddoo galaanaa kana bal'ina isaa yoo laallu baay'isee iddoo kanatti kan ka'ame jechuudha. Baay'ee gara kiiloomeetirii dheerinni isaa gara kiiloomeetirii 21 fi bal'inni isaa akkasuma bal'inni fi dheerinni isaa iddoo kanatti ka'ee jiru. Yoo laaltanii egaa asuma Finfinnee irraa 200 irraa ka'ee hamma laga xaafoon ga'a jechuudha bal'inni isaa. Dheerinni isaa immoo kiiloomeetirii 13 gara naannoo galaan ga'uu danda'a jechuudha yoo laaltanii. Iddoo kanatti naannoo bal'ina galaanaa kana keessatti gaa bidiruudhaniin iddoo kanatti dinqiin adda addaa kan ta'e jechuudha. Dinqii san keessatti taateen ta'e sochiin galaana sanarratti ta'e baay'ee bubbeen illee hin ta'edha. Asitti barumsa sanbataa keenya waaree booddee kana keessatti yoo laaltan bubbeen illee hin ka'edha. Bubbee san illee naannoo sanitti akkamitti akka tasgabbeesse barumsa itti aanu keessatti kan laallu ta'uu danda'a. Isuma kana fakkaata jechuudha. Waaqayyoo gooftaan sana eebbisu. Kiristoos naannoo galiilaatti maaliif xiyyeeffate kan jedhu nuuf kaaftaniittu sanyiin inni facaase illee macaafa qulqulluu keessatti waa'ee galiilaatiin kan wal qabatu barsiisonni kiristoos baay'inaan kan inni xiyyeeffatu safara sana akka ture argina. Naannoo sanatti kan argaman illee baay'ee yesuusiin akka jaalataniin ni argina jechuudha. Maaliif gaafa yesuus kiristoos fannoo booda bartoota gidduu gara samaayitti ol butame kan dhaabatanii isaan ilaalaa turanii warra kam jechuudha hojii ergamoota boqonnaa tokko lakkoofsa 11 irraa yaa namoota galiilaa maaliif dhaabatanii waaqa keessa ilaaltu jedha. Maaliif itti dhiyeenyaan kiristoosiin gochaa inni gochaa ture gochaa yesuus jalqabaa mataansaa dinqiin inni raawwateessaa naannoo kanatti jechuudha. Cidhaa sanarratti daadhii gara galaanaatti kan inni jijjiire ittuma darbee yesuus kiristoos kan inni gochaa ture keessaa maa inni taateewwan tokko yoggaa inni ta'u argina wangeela maarqoos boqonnaa 5 lakkoofsa 35 hanga 40tti taateen ta'e suni maa inni bidiruu yaabbatanii galaana gamasa tokkotti yoggaa darban keessatti. Wanti hamaan bubbeen ka'ee akka inni bartoota. Naasise argina bartoonni dinqii yesuus kiristoos raawwachaa turan arganiinu garuu yesuus isaanuma wajjin jira yaa'u kutaan markabni akkuma beekamu kutaawwan garaagaraa qaba kutaawwan garaagaraa kana keessaa kan yesuus ture gara duubaa akka ta'ee fi akka inni illee boqotee ture macaafni maarqoos ni dheeraa bartoonni garuu otoo inni yesuus isaa wajjin turuuti waan sodaamaa keessa galanii turan garuu gaafa achii ka yesuus kiristoos maal isaaniin jedhe wanti inni isaaniin jedhe maali. Maaliif sodaattu taateewwan as kana keessatti argamanii taateewwan sodaa isaanii mul'isu humna waaqayyoo mul'isu ajaja mul'isu akkasumas immoo jechoota mul'ataman deebii waaqayyoo yeroo sanatti isaaf kenne arginaa jechuudha. Macaafa faarfannaa boqonnaa 104 lakkoofsa 1 hanga 9 keessa lakkoofsa 7 irra kan jiru maal jedhee ibsaa. Sagaleen qaqawwee yommuu dhagaa ni baqateedha waaqayyoof qaqawween maal ta'a jechuudha ni abboomama uumamni kamuu humna yesuus jalaa akkan turre nutti ibsa jechuudha kutaa kana keessatti kan jiru gara maarqoos boqonnaa 5 otoo hin darbiin dura
bubbee tasgabbeessuu isaa irratti taatota ta'an irratti yaadni dabala ta'u jiraate kennitanii dabarraa jechuudha. Kallattiiman wangeela Maariqos boqonnaa 4:35 irraa kaasee jirtuun dubbisuu barbaada. Yesuus galgala gaafasii bartoota isaatiin kottaa bishaan ciisaa kana gamatti ceena jedhe. Bartoonni isaa namoota achi turan bishaaniin qormaata jabaatu ture jechuudha. Bartoota irra kan ga'e qormaata akkamii hamma isaan abdii kutatanitti hamma isaan iyyanitti jechuudha. Egaa markaba sana markaba Yesuusiif bartoonni keessa jiran qofaa ta'uu dhiisuu mala. Akkuma wangeela Maariqos keessatti nuuf kaasu markaboonni biraallee isaa wajjin dhaqaniiru jedha. Tarii isaanittis qilleensi jabaa fi bishaanii liqinfamu sun isaan mudateera ta'uu danda'a jechuudha. Iddoo kanatti wanti ijoon nuyi arginu Yesuusiif bishaan qilleensa maal gochuu akka inni danda'u, abboomuu akka inni danda'u, tasgabbeessuu akka inni danda'u maal jedha? Macaafa faarfannaa boqonnaa 7:29-30 irraa akkas jedha. Heertuu kana nan dubbisa. Yesuus egaa iddoo buufata isaanii bishaan sanaaf qilleensa sana gab godhee iddoo buufata isaanii nagaadhaan akka isaan ga'an akka inni godhe isaan abboome nagaadhaan bidiruu sanarraa akka isaan ce'anii argina iddoo kanatti. Asirratti yaadi kabiraa kan jiru mul'achuun yeroo inni qilleensi sun jeequmsi guddaan ta'e tokko mul'achuun humna waaqayyoo bartoonni dhibiin tuusaa wajjiniin deemaa jiranii eenyummaa mataayyuu baay'isanii gadi fagoodhaan akka isaan hin beennedha. Addana irratti tokko humna waaqayyootu mul'ateedha. Lammata sagalee ajajee waa tokko gochuu akka inni danda'udha kan inni lafa kaa'u. Kabiraan immoo sodaa namaati. Namoonni gara kamiinaa jiraatanii sodaa akka qaban amma bartoonni hamma yaalan yaalani indaam kiristoos yesuus gaafa dhaqee dugda duuba bidiruu sanaatiin ciisee hojii guddaadhaa fi fayyisuu guddaara tureedha. Sanarraan kan kaate mata cabees tureedha. Innimmoo walitti bu'iinsa yaadaati fariisota ajjii yeroo isaan waldhabdee isaan of keessaa qabudha. Dhimmoota kanarratti mata dhukkubbii guddaan gaafa isa jalqabu dadhabbii guddaan gaafa jalqabu dhaqeetu bartoota wantoota dhaqee gara dugda duuba akka inni boqotu taasisan. Erga boqotee hirribi guddaa isa qabate sana qofa miti bishaanni amma buleettiin kaasee turte dhahan galaana qilleensi jabaan yeroo ka'u bidiruu isaaniitti immoo maaltu guute bishaantu guuteedha. Ulfaatinni isaanii ulfaatinni bishaanii liqinfamuu eegalan isa duwwaatu hin taane dukkana guddaa ture. Hagamiyyoo jiraatan bartoonni isaa wajjin utuu jiran gadi fageenyaa waa isaa bal'inaan hin barree turan. Dhimmoota kanadha kan inni of keessatti qabate. Tole waaqayyoo gooftaan sana eebbisu yaada baay'ee gaarii ta'e nuuf kaaftanitti. Egaa daawwattoota keenya asirraa wanti nu arginu maalini bartoonni yesuusin argaa turan yesuus faana turan dinqiiwwan yesuusin ilaalaa turaniiru. Waanumti nama ajaa'ibu keessaa gara lakkoofsa 40tti gad naannoo 39:40 gaafa laallu nu baduun keenya isin dhibuu jedhan yesuus garuu eessa jira? Otoo isaan badanii inni hin oola. Waan oolu miti maa inni humna yesuus kiristoosiin tarii maal keessa jirra ta'a? Haalli nuyi keessa jirru maal fakkaata ta'a? Yesuus kiristoos otoo nu wajjin jiru wanti nuti yesuus irratti kaasaa jirru maal ta'a? Humna amantii keenya hammi amantii keenya maal akka ga'u keessatti akka of ilaalludha jechuudha. Barnoonni sanbataa keenyaa kan nuuf eeraa jiru addana keessatti humni waaqayyoo akka mul'ate sodaa namaa. Waanti hundumtuu waaqayyoof akka ajajamuu danda'u heertuu nuutti mul'isudha jechuudha. Ittuma fufee yesuus tajaajila isaa hoggaanni mul'isu argina. Maarqos boqonnaa 5:1 kaasee kan arginu maa inni namicha yeroo dheeraatiif hafuurri hamaa qabee nama irraa adda ba'ee awwaala gidduu jiraatu tokko argina. Namichi kun gara isaa dhaqee gara yesuusiif hafuurri hamaa sun yesuusiif akka inni sagadellee argina. Afurri hamaan kun yesuusiif sagaduun isaa fi taatee waan achitti ta'e maal fakkaata? Maarqos boqonnaa 5:1 maal nu barsiisa? Baay'isee gaariidha. Amaanu'eel Maarqos kana keessatti kan arginu sanaan duratti garuu waa'ee obomboleettii iddoo bidiruu isaanii kanatti ka'e kana yoo ilaallu waan salphaan namatti fakkaata. Obomboleettiin iddoo sanatti ka'e baay'ee humna guddaa kan qabu jechuudha. Bidiruu san raasuu kan danda'u jechuudha. Bishaan gaggaragalchee bidiruu san keessa galchuu kan danda'u jechuudha. Sunimmoo akka salphaatti ilaalamu miti. Yeroo san keessatti namoonni dhiphina guddaa keessa galanii maal hodhumneerraa maal hubanneerraa jedhanii waan baay'ee fala adda addaa barbaadaa turan.
Falisan berbadan tadi, ya cik esa biduru itu kan itu awal fati tu obat beliti kan kasih na, yari jero jeracu dan dah sangkis jero sangkis seti, wan aku tersaati wan dev, wan tu tak kasih sendur. Jero tu kotor ganda ganda yulal tani, rum ni cuman yang gafar obu, obat beliti cuman gafar kau, beras obat beliti ni gak ganda singka, ganda kesi garu roba kesi obat beliti kau, tiket atani hori hoti kisani jeratani. Wan aku gasha ira mutu jerakan ufatam. Isa san nama ragar amma garagal juti. Rom ni cuma nama wan tu kodan dama cut abdut sikesi saya cut. Eka san kesa ti gofta Yesus Kristus itu gafa falabar badani tabani body liviani Kristus san walak isan gudu jeracu ubatan. Malu rom ni ira. Manu dolciran. Irokana Kristus yada sani mohinna gevi. Inilin kaya bishan san intas gapes. Dinki ni rute dua seni tetega, isanup tu bah ajaib, wan ajaib bah tercut. Bishana nak keti galan isafah jujukun enyua majer ni tegan jecut. Eka kanatan se Marcos kesar agni tu lalu, bayi dua kanat tegal lalu isu makana Marcos shani toko amari damaditi, antoni lalum dua kanat te jirai cuta. Namicha Afurama dan kami mantik dujuratu. Aceh dua walak dujuratu. Afurama angkab kami namni kuni. Edo alkan lala semua kenyang kesat firudan dengnya. Bagian ni juratu. Doa tu juramale segala ya dada tu juramale. Warna nama sudah cuci. Dua walasan nano san juracu cut. Afurama angkun mui sejerunda. Isarakis alkan ini guya ribas rowe. Iru isat ipis. Waktu Yesus Kristus nanu sanggih dia darbo, namni kuningi, itu rufecun. Aci kesat ini nama afur hamang kami kan? Waktu Yesus Kristus akami tak kabilisa isabasi. Olalatan Kristus wahun dumarat tu anggok awa, buberat anggok awa, nama afur hamar ringkabat er kami rat anggok awa, wahun duma humna Kristusi olkan de itu ko akenjir kamulisa cure dokerati macam apa kanal rasa di tekanuban. Masya. Namti cikgu ni awal lagi dua kau fajar cikgu tu entah ni, mel aku semua syarikat kahat ni, oil alle. Namti cikgu ni rohun unduma, halkan ibu guia awal otak itu tulu teras tisin harga ma. Harga main iya. Ini iya. Amma ga namti cikgu ni, baki jerenya saati awala tulu teras tisin harga. Karena pun nama ni khamil le, kalau ti ini juru yokas bakasan ambau dafi iya mama miti. Kanu kau faham tu entah, ofisa si mood agak dah ni rukut atau reda. Si finyo si bilat ini sedani, hidani seran tawed. Aci gawa kena fagenya ti Yesusin arge, ya bersih saya abba, ilmu warga yomal tu imak ke nyakis, imak ko kesa segel cai curani, ironi seti yorgi na cula. Akne cuni, daun berum sembadagi nyakai nikau, fula sahtre kesi kufi sagadiran, kufi bi sagadir. Enyuma sabeka cula, ilmu warga yotau sabeka. Asyikti, lama kan amal alida beri, galan ratti, bertolong di guru mama tu waesa, hubanno ilmu warga itu tahu saati, hubna kabisat tahu saati bayember. Nanti cikung garu awal lagi durabe, dua tenam ni diise, dua saudaca nami sab, diise, kofajratu garu thara, awal lagi dula fajratu, figican gerak kerusosin fagot tergerak gerake, sagade fieda, jadi bemfatesil, karena niti. Ya Yesus ilmu wakaiyo, ilmu kaya ke, mahal tu sikit. Ciri nero argi nashcur. Karena itu ni, enyumma sabeka nashcur. Jel kau makabe. Durammo, Kristusi, utuh bersisa ruyu. Geran miccha kana, kalatti kana, ratti kana ini filati. Namti cikun fayu akkabar bar. Muka namti cikun hidam makana ti hikam wakani fil. Namti ciferu bahasus Kristus namiccha kana hiku ambar baru fi. Kalatti tinamni karar rajal lifate. Do walad do tinamni isevi. Halo ta, rakiso ini kes sejuru kesa, gerasa ironi rakye, ini semua gerawa Kristositi ironi iya rakan ni marum sambat agenya karena sekiatin umpuk. Nee, sena nanti cekana obulonnya ala garin an ipsani ruga sena nanti cekana. Firota saya kisah, maji saya kisah bayat. Kan ini kau fati jiratu, awalu tak gitu. Karena jecun, ya lini saya fikir amira jecun lah. Isa hidu ya lini ru ture finjosi bilatin, uang bayat ane ya lini amira. Garun hindat dapat amira jecun. Karena, nama cikun thari, gara Yesus itu figur nisa,
dubbachuu yoo abaatu malee garaasaa keessa kan jiru asaasni garaasaa fayyuu barbaada ta'uu mala. Isa seexanatu isa dubbachiise jechuudha. Yaa barsiisaa dhimma keenya keessa maaltu si buuse jedhanii isanii dhufee miila yesuusitti kufee seexanni akkasa dubbachiisedha malee namichi kun fayyuu barbaada. Yesuus immoo garaa namicha kanaa yookiis hasaasa garaa namicha kanaa iyyasaa dhagayeera ta'uu danda'a jechuudha. Egaa isa fayyisuu qofa miti. Iddoo kanatti kan nuti arginu Yesuus namicha kana fayyisee gadi hin dhiisne. Afurri ammaan isa keessaa baheessa dhaqe. Gara booyyeetti namni dinqiin galaanarraa Yesuus bubbee tasgabbeessu galgala isaa ta'ee ka'eeti kun yoom ture ganama isaati ture. Hafuurri gara booyyee sanaatti gaafa nam'u tiksitoonni mandara sana keessa maal jedhanii dhaqanii mandaratti gaafa himanii booyyoonni sun akkam ta'an hallayyaatti nammanii dhuman jechuudha. Seexanni ammas waan tokko qopheesseera. Namicha sana qofaaf miti mandara sanaaf fayyinni dhufeera ture. Carraa fayyinaa dhufee kana sababii booyyoonni sun dhumaniif namoonni sun maal jedhanii. Nurraa deemeedhaan Yesuusin baay'isanii kadhatanii akka inni mandara sana keessaa ba'uuf jechuudha. Egaa waan dinqii argina jechuudha iddoo kanatti. Yesuus namichi afurri hamaan keessaa ba'ee kuni Yesuus faana deemuu barbaade miti yeroo Yesuus deemuuf jedhe. Yesuus garuu maal godhi jedhe. Jalqaba heertuu keenya irra isa jiru wangeela Maariqos keessatti gara isaa dhaqi gara ollaa keetii gara mandara keetii dhaqii jedhe. Namichi kun tarii akka bartootaa yeroo Yesuus dinqii godheen argine yeroo Yesuus barnoota garaagaraa barsiiseen argine maal beeka Yesuus akkasa fayyise beeka Yesuus hafuura hamaa isa rakkisaa ture sana keessaa akkasa baasee beeka jechuudha. Maal godhe sanuma fuudhee gara mandara sanaatti dhaqe jireenya hundumti isaa maal ta'a jechuudha mandara sana keessatti lallaba ta'a jechuudha namoonni dura akkamitti isa beeku. Nama afuuraa maal rakkisu nama manatti hin gallee ture jechuudha. Namichi kun maal ta'e Yesuus fayyaasaa isa guutuutti namummaasaa isa guutuutti isa deebise maalimmoo isa godhe lallabaa wangeelaa isa godhe gara mandaroota kurnanitti isa erge jechuudha. Iddoo kanatti egaa nuti isarra maal gochuu qabna duukaa buutonni kiristoos kan jedhamu kun tokkoffaa ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa tokko lakkoofsa tokkorraan dubbisa akkas jedha waa'ee isa jalqabaa jalqabee ture sagalee jireenyaa sana isiniif hin caafnedha nuyi isa dhageenyerraa ija keenyaan isa arginerraa ilaallee harka keenyaan isa qaqqabannerraa jireenyichi mul'ifameera nuyi isa arginerra isaaf dhugaa hin baana jireenya bara baraa isa abbaa bira ture nutti mul'ifame kana isinitti himnaa jechuudha wanti nurraa barbaadamu Yesuus jireenya keenya keessatti waan baay'eerraa nu hiikeera waan baay'ee nuuf godheera kana maal gochuu qabna har'as nuun maal jedha gara mana keetii gara ollaa keetii gara mandara keetii dhaqii barsiisisa jedhu kana namootaaf waa Yesuus irraa nuuf godhame namootaaf dubbachuu. Namootatti dhugaa ba'uu akka qabnu nuuf ibsa. Waaqayyo gooftaan si abbisu jenna obboleettii keenyaatiin asirraa wanti nu arginu maa inni gara jalqabaa irratti kaafneerra Yesuus barsiisaa gaarii akka inni ta'e haala ittiin iddoo tokko barsiisuu danda'u sirriitti kan beeku akka ta'e obboleettiin keenya nuuf kaafteetti sababiinsa iddoo kanatti taateen diraamaa ta'e maa inni Yesuus kiristoos gaafa inni hafuura taa'amoota kana booyyeetti kenne booyyee wantoonni xuraa'oo ta'an macaafa qulqulluu keessatti eeraman jiru. Fakkeenyaaf leewwata boqonnaa 11 lakkoofsa 7 irraa booyyoonni xuraa'oo akka ta'an ni kaasa. Akkasumas illee namni dhiigni namaa akka inni xureessuu danda'u leewwata keessatti illee ni kaasa. Kanaafuu xuraa'oodha jechuudha. Xuraa'oon kun humnoonni xuraa'oo baan eessatti galan jechuudha. Gara xuraa'oo ta'anii gara booyyootaatti akka inni galan argina. Lallabbiin kiristoos mandara sanatti gochuuf ture sababii inni kana godheef maal godhani namoonni nurraa deemeedhaan tooftaa Yesuus kiristoos fayyadame nama ajaa'iba namichi fayyee garuu isaan gidduu jira yeroo duraa isa beeku isa dhagaadhaan isaan ari'aa ture olloonni dhanii kaa'uu yaadanii turanii garuu hin dandeenye maal godhan namoota keessa adda beekanni qofaa jiraachaa ture gaafa namichi kun fayyee deebi'u. Namni dinqiiwwan garaagaraa fudhataa jechuudha. Lallabbiin kiristoos namoonni achi jiran sun sababi Yesuus kiristoos akkas godheef ofirraa gaggeessan malee lallabni kiristoos dhaabatee jira. Hin dhaabanne karaa kamiin itti fufe jechuudha. Karaa namicha fayyee kanaatiin akka lallabbiin kiristoos itti fufe namoonni waan arganiin waan dhagaaniin akka inni lallabe argina jechuudha. Barumsa mataa keenyaa kan nutti ibsudha dhaggeeffattoonnii fi daawwattoonni keenya beekuu kan qaban maa inni lolli hamaan. Baroota keessatti taa'a akka inni jiru inni kun amma doloonni dudduuba keenyatti ta'an baay'een isaanii akka humnoonni lamoonni warri wal dhiiban akka jiran argina as keessatti amma seexanaaf Yesuus kan wal dhabbeen kana isaan lamaan gidduu jiru afurri hamaa kuni namicha gargar namicha adda baasee qofaa jiraachisuun isaa afurri hamaan nama irratti hojjechuu isaa humni hafuuraa nama akka inni miidhuu danda'u ibsu Yesuus kiristoos garuu
geron dumai jolle saati fakkani tikseta efi nami chakana le kanni bile sabase nuf kasa jechuda marko marcos bokonanshan la costo kwanga didamati kanjiru kanin yeru kana tayali Yesus Kristos naban abammo didama kasne ngadi demi afritti yogalalu dubisu dandeñ la costo didemi to kora kane alalu Yesus bidurur andebe cisicha cisa bishanicha yomu cet namoni bayen gara satte walitti kawan innimu karkar bishanicha turi yomus warge gestu mana sagada kesa tok makani sa yairos kanje demu dufi Yesus inarge mille sa jalatti kufi uchanko dukusate dufjetti akashin fayite giratuf hadarako tuti arkake irakai jede jabese kadat kanaf Yesus Yairos wajjin ademe namoni bayen sisadi sani duka imbuturan macafa Marcos kesa tokisimo macafa ta wangela wata kesa tigafarginu barsisoni fi farisoni roba Yesusin kamal godanin kanjechan isaratti qabani fi tayali Kristos akkani dabatu kanbar badanin asitti garu gegestu mana sagada kuni dufi Yesus Kristosin ugganni gafato argina itti an sudan bokonna lakofsa didemishen ra kase kanjirumo Yesus kararraw to jiruti dubartin bayra katte tokko Yesus Kristosin uggashin argitu argina dubarti wogga ko dalama dinni she dangale ariro no kisimo amantin yairo si fi dubarti dinni she dangale kana akamin ilalu dande asaratti wantotti ilalu dande nyu amma yariwosi namni yariwos jiramu kuni gegesitu mana sagada ke setayetu jiru fayina namicha amma marate ya wala giddu jiratu wajini wal fakkata innis fula sa fula nitrufe yeroni fula sa tukufe sagadu fargina yariwosi sechu namti amma setanan qabameturis aburahamadan qabameturis kalati makanatin kaninni qabateru yariwos nama kameti nama gegesitota lokas bertu worruma partidu makristosi morman sanagesa gama tokko echun ibid gutumiti rosinjedu inni amaneti amma yalu yalera hammadadde budadabira mujasa faisufi kanaviyu furmata kan gabenyu redi amane kristo yesusida dubartitini wajini mal wal fakkata kajirufi dubartitini qabenya she jirenya she gutuma sa yatifitete ramanya wangeli kenya mana yala taboti worra ogeso tajirani tijirenya she fitete jirenya she gafa kanatti fitu amma kan namalu kan fayu dande garasa yone ke qofa guya to ko antoni kun kali santan yariyo sergadu fe ani mucan ko to kitti kana na fayisi ya barsi sarka ke raka inni arka raka uttamani malif ade fannan barasana arka raka ani kada tani fayisu tur dubarti tinmo malit tamante indam akka wan majafa ka kumo fa jiwal qabatu fi amma wandoni amma lalle da barre igi malide da turada digi turada dubartin gunimo wogga ko lama digni she dangale hamma gafa fayitu sanatti digi she dangala rachu iga kana qabatti digar kristo yesu inga she nofte inni sunimo angafa mana sagadatis tawus mala filaviti man dufe yerotti mat ishen kun halli fayina she lukas fayu daf garasa daqu fiyu kan she dange suda turaw ma kesa jirti akasera le wota ke tigafa laltu namme digi dangalaw digi ke sajiru namati sikatuni ramalu kana faisa makana yo malgode yon tuke nam fayate amanti murte fatero jenuf inni mo yo warkara kae mujago maltati infayiti lamanu garu hamma qabani biyali sani humna duran de manit fitaniru inni kun isatumura murte fanno sani tiyechud ergesiyo kristo yesus geramane yariyo sin nakudafi demsa sa imalasa gafa egalu tuta jebani saduka jirani sarak sedenkaniru kambayu barbadan jiru rakina gudda dankan ipatanjiru isangana fayisutti barfati isangana fayisutti tu barfatumo dubartin kunimmo tu tejeba kana kyawune tingerasa aqajirtu hedusa abajirti kanafiyu ishi fala bijisa garashetti sika akashin tutte fayitu dimasana kesa fayina shi barbade garashetti roni sika tature shashero yasagafashin tuttu humnina kesa bay enyunati we gafadu bartoni unduma sidi bayran waimba yusufu ni faisun galle fecho barata lakisa umni na kesa bay jira gahan ana adait ala shi fayitecho yarus gafam garmane sadaku maltute utuni barsisa brajiru malti tergame nama tergan indalike dute ti disi barsisa namasini
akana jechu warra fayyaatti jiran afayisu male bakka kun ume kan shee kan jiru da ergamisu yero kristo yesus malit injira amani maltati imbayiti ya amma indalake daimake manadu te jedani amani na manje chuno dubbi bra kristos gafa garmana yargo sitti diemu gafa daku maltu ture tate woni jira warra kanin bo bosiftu nu fera finge kana bo vanis jiru wer bakka fitatan wan kaman yero ni sene yokas gara mana sheti tigafa senu fedu yero la mafati fi kristosina kamarata tiro san ilala metargamacho mal na madu ibra malo jeta okas dutetti kun abjuda raftetti inkati yeren bartoni sin daw disani she raftetti nan mal versi sai roshi riba ka u sheti tinkati yeren na hamma kanada alafa yina gara garu masani amanu amanuda barota kamin le jiratani amantin tuqani fayyun wanta ko kawf kesa kaw asirati yada dabalata tamin sirriti sejira eka namticha do walcha jiro kana yola le baye worri abdirra ko tatannati fakkata hammar kasa wani akana mota rim nakana mota di bangen yartata sansalata sanina mai danitte chuda sunimo baye namota nanno sanjiranif hammam rakisa ka tori be kuda afurre hama sarajiru suni iba wari ringatan yiturani ka wal nanno walati namni kun ufatan ufatu kullada rakino to ufata sanille na furati kukute nama ofra basi mulke dem kan mazim jalli said mo iyu mati saati fifle nabdi kutanna eddo ta ite yero saniti goftani yesus kristos nama kana feddo walcha tege nama kana kan fayise akkasumasi yo laltani dubartitti yoggaa 12 dhukkubsachaa turte kanasi yeroo abdii kutatte keessatti gooftan yesus kristos na fayyisette eddoo inni jirutti namoota keessan naqxee hiixatte harka isheetiin hin tuqxe hin fayyite jechuudha inni yaa eroos illeen akkasuma jechuudha yoo laaltani bakka oredii du'ee jira namni bakkee abdii kutatetti oredii du'ee jira man booddee bakka hamma jedhutti yeroo ga'u keessatti gooftan yesus kristos daima isaa akkamitti akka fayyise dinqiidha jechuudha hojiin kiristoosi yeroo hundumaa dinqiidha egaa gooftan yesus kiristoos fayyisuudhaafiif yeroo hundaa harkisaa kan diriire yeroo hundaa rakkina namaatiifi kan dhimmamu yeroo hundaa haalli inni itti deemaa ture baay'isee ajaa'ibsiisaaf dinqii akka ta'e laallaa jechuudha warri kun immoo erga wangeela kana fudhatanii erga dhugaa kana fudhatanii callisanii hin deenye namoota timuudhaafiif hin carraagan jechuudha hin deemanii hin himanii namtichi awwaalcha keessa ture maraa kan sammuun isaa miidhame kuni maal ta'e egaa kan na fayyise san jedheetti namootatti himuu jalqabe isuma laataa jedhanii amma dinqisiifatanii namni kun isuma gaafa namni tokko maraatee awwaalcha keessa deemu jijjiiramee tommoo haala gaarii dubbiin isaa yoo sirraa'e dhugumas nama jechisiisa gaafis namatti uuma. Isarraa qorachuu jalqaban jechuudha kiristoos akkamitti akka maatiin isaatillee akka dinqisiifatan achi keessatti tarii macaafni adda addaa dubbachuu danda'a achi keessatti dinqii addaa akka hojjete gooftan yesus kiristoos egaa kanarraa kan barannu waa tokko jechuudha namni yoo rakkate abdii kutachuun isarra hin jiru kiristoositti amanuu isarra jira ba'aa kan namarraa baasu dhibee kamiyyuu yoo ta'e rakkina kamiyyuu yoo ta'e obombileettii kamiyyuu yoo ta'e rakkinoota gurguddaa kamiyyuu yoo ta'e gooftan yesus kiristoos namarraa kan kaasuu danda'u ta'u barumsa sanbataa kanarraa barannaa jechuudha. Gaariidha akkuma tasfiin kaasee yaada xiqqootti dubbachuuf egaa iddoo kanatti wanti nuti arginu amantiidha inni guddaan jechuudha yaa'iroos yesus mucaa koo maalaaf godha jedhee gara yesus dhufe hinaaf fayyisaa jedhee gara yesus dhufe ifin akkuma ka'aa ture mucaansaa hin duute iyyuu miti. Gidduutti utuunni mana yaa'iroosiin dhaqaa jiru dubartiin waggoota hedduudhaaf rakkachaa turte rakkachuu qofaa miti maariqos boqonnaa 5:25 dhaqnee yoo ilaalle biyya lafaatti yaalamteetti dubartittiin kun biyya lafaatti yaalamtee immoo ogeessota biraa maaltu isheetti himamaa ture akka isheen fayyuu hin dandeenyetu isheetti himamaa ture fayyuu akka isheen hin dandeenye dhibeen ishee immoo maal ta'aa jira guyyaama guyyaatti itti jabaachaa itti hammaachaa jira jechuudha kanaaf dhibee ishee kanaaf furmaata kennuu kan danda'u yesuus qofa ta'uu sabeetti. Uffatuma isaa qofaa yoon tuqeeyyuu nan fayyaa jettee yaaddee jirte jechuudha namoonni hedduun turaniiru yesuusitti marsanii garuu eebba kan hin arganne ta'uu malu isaan gaafa pheexroos yesuus eenyutu uffata koo tuqee akka ishee fayyise beeka yesuus dursee mayyuu yeroo gara isheetti siiqaa akkuma ture tameen kaaseera bal'ina
ishee fayyi akka isheen fayyise beeka garuu maal gochuu barbaade akka isheen dhiyaatte yesuusiif quba dhiyeessitu barbaade jechuudha. Iddoo kanatti kan nuti arginu gabaabsee kanan dubbadhu akka tasaa tuquu fi yesuusiin tuquu amantiidhaa yesuusiin tuquu gidduu garaagarummaa guddaatu jira jechuudha. Har'as namoota fayyisuu kan danda'u wangeela qofa beekuun nama fayyisu jechuudha. Yesuusiin akka maaliitti akka fayyisaa dhuunfaa ofiitti fudhachuutu fayyina lubbuus fayyina foonis namaaf argamsiisa isa jedhu ibsuu barbaada iddoon kun. Ishi waaqayyo gooftaan isa na eebbisu. Egaa wanti nuyi asirratti arginu maa inni wantoota lama. Gaggeessituun mana sagadaa kun Yaa'iiros namni jedhamu luboota bara sanaa warra beekna jedhaniif qorataa macaafa qulqulluu warra jedhaman keessaa baay'inaan wanti yesus kun kan hin fudhatamne keessaa tokko ta'uu mala. Garuu rakkateeti gara yesuusiin kan dhaqe. Wanti nama ajaa'ibu warrootumti barsiisotaa fi gaggeessitoota mana sagadaa yesuusiin fudhatanii yesuusitti dhimma hin qabanii garuu waa'ee yesuusiin nu dubbatu deemanii. Yesuus maal akka ta'e namoota ittiin odeessu. Fakkeenyaaf Lukaas boqonnaa 7:1 irraa deemnee dhugaa dubbifannu naawwan gafa 100 gara yesuusitti ergate argina. Naawwan gafni 100 sun loltu waa'ee yesuusiin hin beeku. Garuu waa'ee yesuus kan taasaa ture eenyu jechuudha. Warrootuma gaggeessitummaa qulqullummaa maal jedhani? Namni kuni yoggaa mana sagadaa ijaaru nu gargaaraa ture. Waan hundumaatti nu deeggaraa ture. Roomi namichi kun akka yuudotaallee miti. Kana jechuun maal jechuudha? Nu gaarii nu goonu nama nu biratti namni kaasee haasa'u dhiisu malee iji gaariin bakka faca'e hundumaatti akka inni biqiluu danda'u arginaa jechuudha. Namni kuni amma fudhachuu abaatu keessa isaa irratti eenyummaa kiristoosiin yoo himee rakkina isaatti fidee yoo amanallee garuu mucaasaa fayyifachuu qaba. Mucaasaa waan fayyifachuu qabuuf maal godhe? Murteessee gara yesuus hin dhaqe. Kootu irra kaayeti naaf kadhadhu. Isumarra darbi humni yesuus du'a irratti akka inni haboo qabullee godheera. Gara isaatti erganii nama asiin duute itti gaafa jedhan innis nama maal isheen raftee yesuus. Innis faanuma amanii jechuudha. Dubartitti isheen waggaa 12 kun immoo amantii guddaa argina. Daawwattoonni fi dhaggeeffattoonni keenya kanarraa kan beeku qabnu maa inni? Haalota garaagaraa keessa jiraachuu dandeenya. Wantoonni baay'ee abdiin kutachiisan akka lafaatti fidheera kan xumurreera kan jedhan baay'een jiraachuu mala. Garuu yesus yeroo isaatitti humna amantii akka inni barbaadu tarii haalota garaagaraa keessa jiraachuu dandeenya. Wantoonni akka lafaatti dhumeera nuun jedhaman baay'een jiraachuu mala. Kun sagalee abdiiti. Macaafni qulqulluu keenya Maarqos keessatti kan inni eeraa jiru seenaa dubartittii qofaa otoo hin taane seenaa dubartittii kan qabaatanii mana mana. Isaanii ta'anii foddaa kanaan nu ilaalaa jiranillee dinqiiwwan yesuus kiristoos humni yesuus kiristoos bara sana raawwate har'a illee raawwachuu akka danda'u wanta dhuma gochuu akka danda'u barumsa sanbataa keenyarraa gaarii goonee nuuf ibsa jechuudha. Yaada kana kanaan wal qabsiifnee boqonnaa fudhannee walitti deebina waaqessa na eebbisu. Walitti deebinee jirra daawwattoota keenya ammas tajaajila kiristoos gochaa jiru keessatti Maarqos boqonnaa 6:1 kaafnee dubbifna. Yesuus iddoo sana dhiisee deemee mandara kutaa biyyatti dhalate dhaqee bartoota isaa Luukaa dhaqan guyyaa sanbataatti mana sagadaatti barsiisutti jalqabe. Warri isa dhagaan keessaa baay'ee raajeffatanii wanti kun hundinuu eessaa dhufee ogummaa attamiitu isaaf kenname hojii aangoo attam
attami tu sarka satti ujjetaman kun mukasofticha ilma mariam ubolesa yaqob yosef yudaf simomiti ubolettonni satsasnu guddu birajrumiti jedani immaman yesus immo rajin iddo biratti male biyesatti lemisa gidduti manofisattis ulfinar gartu isanin jed harkasad kubsattota murasarra kae isanin fayise male kana irra kan caalu ji anguachitto jechun dandeñ amanti abina isani tigaru bay edinki sifate kana boddenni barsisa gande sana gidduti inde debi ejed asitto antunu arginu maini yesus kristos ratti oto dubbin ko argin dubbin kay mo antaramiti barsismo barsis barsis ni yesus kristos barsis ena mota achitran wora mana sagada ke sajran gidduti bay eddate baya data usaran kan kae warga gestoni fi versisoni sera sarattikan versin yesus kristos versise addasan ittite ikuni wana rafideta mumal wana rafideyo tuntane yesus kristosin akata sitti sanitti bekani akkana ma akkil manama yokas namumma tikani san bekani abbasa yosefi fi arasa maryam tikani san furatan na gutu gutumma tu waye masiita usati fi yesusati daga dienta tinkaban amala furachu diisu okas ofre debarsu tikani sankabani kana fi yu kristo yesusi rajin biya sakiyatti nulfaatu okasi kabaje nargatu sababati injede fi sababota kanada isa kana benna miti ilma mukasofticha ilma yosef atisas maryam bolonisa yaqob kunon wajinjiru miti attamitti dubbina ango kun yesaru fi ukufata su faizo kamittargine jeranitu isa dinqifatan garu fayyisuus adifi dinqota salgando koinni saani biratto jete uto beekani fayyiso fayisa tae aango qabessa tau saadifi imkomata ne okas iddot lanef sababa kana adifi wandunqi isan birattino jen enna amala diise derbu sanrattaanse dimma yohannes cupatifi erodisin ille dimota kana walqabate tikani saane deman asitti kristo yesusi biyaf anti tedalate kesetti malgorani isan isaga imma kana tofachun sani yeron fayini sani fkenneme kifrnaum ge sat galila ke tu wodoba yet dinqi godera isan kana malgochu nende yela dinqi gochu fi wato ko gochu nende hammate kufato ta fayise kana bodde malgode biye brati sambra ironi derbe arginechu kanachun bernota bratun tane kanini qabate jiru wan inni qabate jiru barsisi masana garu humnafi angoni sarajira umna fangoni sarajiru akata dubbanasa gochonni godu hundumtisa waquma wanof kesa qabufi isani galudis akasa itlalani akalafat akanamati imota kanatu isan dangesse akka isan denki fachise kan dabbu bisadir kesise ega sirri daga waiti janqaba kanan tiqo yada tiqo dubbachu barbadu waye yesus nazareti tufata musa kan akkuma kae yadi nazareti bakka lafadalota yesus ture jechu bakka lafadalota yesus kana jechu namonni nanno sana jiratan malibe ku sena yesus sibitti be ku yosef enyo kate mukasof wakanite maati tufata mo maati gadano ke setti alate kan guddate nibe ku garu yesus achi ke setta guddatu yu male mudan qabu ture jechu halufti guddina sayu jalqabarra kase cubbu kan ingore mudan kan qamni nama qajeela akkate be ku jechu ega mala sagada kesetti gafan ni argamu majafa maraba tu ture ga isaias kesa dubbi isaias bokonna jatami to kulakofsa to korra isajiru da kanini dubbi se guya sana mala sagada kesetti akazir hafuri waqayyo gofta anarajira sagale misiracho worra gada damotti akkanimuf waqayyo nadibira worra garan isani cabe akkan fayisuf worra boje amanitti gaddifamu worra hidamanitti sikamu akkan labsuf innina ergera jada waye masibe ku ture san masih is ega turani masih ngosak kami akaruf wanjo yokis garbuma yokis bitabi yela fajala isambase kan ango qabate garbuma jala isambase ture kan isambar badan yani yesus iddo kanati kase sekam namota garbuma cubbu jala basu akanni dufeda iddo kanati yesus kanini dubate chu kanatu mali san gode inni asturemiti ilma yosef turemiti masiinni nu eegaa jiru kanadha yaada akkasii ture jechuudha kan namoota sana gidduu ture egaa dinqiiwwan garaagaraa akkan hojjenne yesus bakka sanatti hojii namoota fayyisuullee baay'ee isa sababa isaan isa tuffataniif akka inni hojjenne dhiisee akka inni deemedha achii deeme immoo gaa waa'ee yohaannis cuuphaa nuuf kaasa yohaannis cuuphaan egaa yesus utuu hin dhufin fuula dura karaa haraa kan ture yesusiif haala mijeessaa kan ture
akkasuma namoota cuubaa kan ture yesus mataan isaallee harka yohaannis cuuphaatti kan cuubamedha kan inni nuuf kaasu yohaannis cuuphaan kun maal ta'e hin ajjeefame jechuudha hin hidhame jechuudha sababii maaliif sababii dhugaa dubbateef sababii cubbuu mootii saaxileef haadha manaa obboleessa keetii fuudhuun maalidha jedhe cubbuudha inni sirrii miti jedheetu heroodisitti dubbate jechuudha ifaa ifa kanaaf haati manaa isaa maali goote. Shira tatte jechuudha akka Yohaannis cuuphaan ajjeefamuuf maal goote shira tatte Yohaannis cuuphaan hin qabamne maal goote hin ajjeefame jechuudha kun barattootaaf yaaddoo guddaa ture yesuusis maal keessa jira barsiisonni seeraa kun fariisonni kun yesuusii maal gochaa jiru himachaa jiru jechuudha yesuus eessatti deemaa jira akkuma Yohaannis cuuphaa dhugaaf waan dhaabbateef gara kamitti gara du'aatti deemaa jira jechuudha barattootas maaltu eeggachaa jira dhugaa kanaaf kan dhaabbatan hunduma isaaniiyyuu gara kamitti. Gatii akka isaan kaffalchiisu yookiin ammoo gara du'aatti akka isaan geessu kun immoo isaaniif gaddaadha yookiis immoo bu'aan ergama Yohaannis cuuphaa erga hidhamuu yookiis ajjeefamuu ta'e kan yesuusiin eeggatus yookiis isaaniin kan eeggatus ajjeefamuu kan akka ta'e aarsaa akka isaan kaffalchiisu dhugaan kun hubatanii jechuudha. Waaqayyoo gooftaan isaa eebbisuun jedha obboleettii kootiin egaa asirratti wanti nu arginu maalini dhugaan. Aarsaa akka qabudha. Seenaa saanduchiin barnoota sadaffaa keessatti wal wajjin ilaalaa turre saanduchii jechuun jalaa irraa waa waa qabu jechuudha. Yesuus kiristoos taa'ila isaa keessatti kunis akka namaa akka ture argineerra kan jennu karaa obboloota isaatiin illee akka inni dhiibbaan isaarra gahaa ture. Obboloota isaa qofa otoo hin taane maatii isaa qofa otoo hin taane keessaa fi alaan rakkoon akka jiru. Hojii wangeelaa irratti wanti nama qixxaataa ta'e qixaa giddu galeessa namaaf tolee wanti hojjetamu hin jiru aarsaa akka inni qabu arginaa jechuudha. Keessaan maatiitiin alaatiin immoo barsiisotaa fi farisootaatiin yesus kiristoos akka inni qoramaa ture. Isa kanaaf kan inni bartoonni bara sanatti Yohaannis cuuphaan haagii galaa jedhe malee wanta inni cubbuun cubbuudha jedhe malee wanta addaa wanta inni godhe hin jiru garuu akka inni dabarfamee ajjeefame yeroo sana keessatti bartoota 12 gara kamitti arge gara mandaraatti arge maal argisiisa jechuudha hojii wangeelaa hojjechuun aarsaa akka inni qabu akka ta'e nutti mul'isa jechuudha itti fufee. Maarqos boqonnaa 6:34-35 kan jiru yesus kiristoos karaarra otoo deemuuti saba tiksee hin qabne jedhee saba karaatti argee akkasumas immoo saboota kana akka inni sooree fi akka inni isaan barsiise argina yaadota achi jiran nuuf kaaftanii gara walitti qabaatte dhufna jechuudha. Gaariidha egaa amma yaadota kana keessatti akka warra tiksee hin qabneetti kan inni isaaniif dhimme. Kiristoos Yesuus masii addaa ta'ee isaan gidduutti yeroo dhufee isaan barsiisuu eegalu oolonni kun akka oolota tiksee hin qabneeti sabni kun jedha. Akkana jechuun akka samiin barbaaduuf akka inni barbaadutti hin adeemamne jechuudha. Kan barsiifamu kan tajaajilamu haalota keessa jiranii barfattee wanta baramedha. Inna olaantummaa namaati yookaas wantoota dhugaadhaan dhugaa jechuun lafa irratti rakkisaa ta'edha jechuudha. Kiristoos Yesuus akkuma amma ilaallee dabarre. Dhugaan maalii gaafa jedhame gaafatu dhugaan dhugaa ba'uufan aladhee jedhe kiristoos yesus Yohaannis cuuphaanis maal jedhe kun sirrii miti jedheeti kan inni ajjeefamutti darbe amma gaafa kana kiristoos yesus kallattiin irra jiru miti sabni kun sabni tuutaan jabaan isa duukaa jiran kun tiksee hin qaban tiksee jechuun kan isaan dura bu'ee isaan geggeessu kan isaan dura bu'ee aarsaa of godhu kan isaan dura bu'ee wanta saba kanatti dhufu hirmaatu hin qaban. Akka namaatti eenyu ture Museen tureera Museen maal ture tiksee gaarii ture saba sanaaf illee anaan balleessuurraa maqaa koo galmee keerraa balleessii yeroonni sabaaf kadhate ture saba akkasiiti kan inni dhabe inna asitti immoo kiristoos yesuus masii'ii ta'ee gaafa ergamu eessatti mormame maatii keetti dhalate keetti mormame mana sagadaa keetti mormame kanaafuu sabni kun maalirra jira tika malee. Akkasittumaan kan jiraatu saba ta'eeti kan inni jiru kanaaf saba tikee hin qabnedha jedheetu yeroo inni dubbatu argina kanaafuu nyaata wantoota isaan barbaachisan isaaniif hin ho'aa jedhee yeroo itti bartoonni kaatee sabni kun haa galanii mee dhiyeeraa wanti nyaatan hin jiran bartoonni illee yeroo dubbatanii haa turanii waan qabdan kennaaf yeroo inni argina addana keessatti haa turaniiti waan qabdan kennaaf maal qabnamee magaalaa dhannee. Dirimii lama qabnuuni waa binnee dhumnee nyaachisnaaree kan qabnus kana mee of harkaa maal qabdu biddeen lamaa fi
kurtomisha. Ihe kana isuma fidaa eroede bartotatis bitagalumade. Ugaru bachu fakkana mati olalani bidella menyunge sinamala magis. Kurtomila bidensha. Namala magis yo bayette. Bartonni mo mega kurala maturan. Magawa sanat. Kanafi yu namonni mo kumashani kanjiran. Namonni kumashanan kanimo isa yu jollota fi bartotun dabalatini kajeruda. Wantin jiru isaan kana akkamittiin nyaachisa dubbi bira silmo saboonni hedduun bartootaas kan isaan fudhatee dhufani waa'ee dinqii inni goruu fi haalota biraatiin amananiiru kanaafiyyuu isuma fidaa hidhee eebbisee isaaniif kenna. Kanaa booda isaa jala kan ba'e leemaatii yookaas maan mosoobii 2011 roonni jalaa kaasuu argina. Kanarratti sabati kee hin qabne yeroo jedhu kan geggeessu tooratti kan fuudhee adeemu kan aarsaa of godhu. Saba kana dhugaadhaan dhugaadha eeganitti himu. Tikee qabaachuu jechuun waldaa dhaqanii waldaadhaan walitti deebi'anii galanii toorattiin bulmaataa baasuu miti tikeen tiksee gaariin. Kan dhugaadhaaf dhugaa wajjin adeemsisu qajeelcha samii wajjin kan adeemsisu tikee dhaban. Saba kana saba tikee hin qabnedha dheeronni itti dubbatu argina. Waaqayyo gooftaan si'a eebbisu yaada xumura qabdoo ta'e. Faayisee gaariidha tarii soorettiin hundumaa qoosi ijaa soddomii shanii amma soddomii saddeetii kan jiru san yaada san dubbiftee gaariidha ergaa iddoo kanatti ergaa guddaa qaba maarqoos shan soddomii shanii amma soddomii saddeetii mee isa dubbifnee. Akkas jedha maarqoos boqonnaa ijaa lakkoofsa soddomii shan yeroo galgalaa adeemitti immoo bartoonni isaa gara isaa dhufanii. Kun lafa onaadha. Yerichi immoo sokkeera. Gara manneenii fi gandeen nutti aanan kanaa dhaqanii waan nyaatan akka bitataniif jara kana gadhiisi jedhan. Inni garuu deebisee isin ofii keessanii waan isaan nyaatan kennaaf jedhe. Isaan immoo dhaqnee meetii 200 buddeena binnee haa nyaataniif isaaniif kenninu ree jedhaniin. Kana irratti inni buddeena meeqa qabdu dhaqaatii ilaalaa isaaniin jedhe. Isaan immoo meeqa akka ta'e erga baranii buddeena shanii fi qurxummii 2 jedhaniin. Yommus inni immoo hundinuu kutata kutataan marga lalisaa irra akka ta'aniif abboome isaanis 100 shantamaanis kutata kutataan ta'an. Buddeen shaniif qurxummii 2 fuudhee gara waaqaatti ol ilaalee eebbises. Buddeena sana cabsee namootaaf akka dhiyeessaniif bartoota isaatti kekkenne qurxummii 2 hunduma isaaniitiif hiriirsee jedha. Yeroo rakkinaatiitti gooftan Yesuus Kiristoos akka salphaatitti waan xiqqoo isaan harka jiru baay'isee isaaniif akka laate. Kiristoos waan hundaa danda'uusaa iddoo kanatti kan hubannu tarii sa'aatiin keenya iddoo kana caalaa nuu kenne waan baay'ee marachuu dandeenya. Isuma kana ibsu. Barumsa keenya irraa keessatti tajaajilli Kiristoos maal akka ta'e akkamitti akka inni tajaajilaa ture tajaajila isaa keessatti namni baay'een akka irratti eebbifamaa ture nama baay'ees akka inni fayyisaa ture waliin ilaallee jira jechuudha. Daawwattoonni keenya. Mana mana keessan teessanii kan ilaaltan eertuu hundumasaa macaafa maarqoos boqonnaa 5-4 guutummaa isaa dubbifachuu dandeessu jechuudha. Ayyaanni waaqayyoo hunduma keenyaaf haa baay'atu. Sababi yerootiif asuma irratti godhamna obboleettii keenya soorettii faana kadhata godhanne barnoota keenya irraa xumurraa jechuudha. Bara baraan moote teessoo samaa irra isa jiraattu. Waaqa guddaa waaqa ulfina qabeessaa waaqa aangoo qabeessaa gargaarsa kee oolmaa kee kunuunsaaf gochaa kee hundumaaf waaqaaf lafarratti maqaan kee kan galateeffame haa ta'u ulaa hundumaatti nu gargaarteetta nu wajjiniin taateetta nu gaggeessiteetta dinqiiwwan adda addaatiin namoota fayyisteetta kanammoo nuyis akka irraa barruuf ittiin akka fayyinuufis carraa waan nu laatteef galanni siif haa ta'u. Hafaa bara keenyaa yeroo keenyaa hundumaa irratti ulfaadhu nu gaggeessisiin jenna maqaa Yesuusiin.
gore aye zule me murti safintani mutese wanta wayu em filatu namni dangi gofta sagatise o polesa o politi rawanja tifa tadabasi fulureki arrada wati sargu durusi Safikna wa kadal kawati kamachu irojni wantaful duranegati tutajallu taqi satai kamadu yadu adima fama yerondun tusadi sebabadu kanafu sakira dangwini kae kofute ende manjeni tarafilanda gutansi fini Safakani mai tumbani Saraji sotun kindai Ibefo sarazo yufedutu tafana bule Kuntoftali niti na markisu tawusabatu Usane gunafa isu yesu sarkabatu Chalakila fa mafsigu yomsa Sirati moe mafsiga bumsa Ogumma amakarete basu Kadatu goftan sirayndangesu Jalalin nisif kabul